Nagaa isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii, nagaa keessanii jirtu, fayyaadha. An nagaadha, obboleettiin keessanii. Baga nagaa taatanii gamtanii yeroo kana geessanii viidiyoo kana like godhaa isiniin jedha. Kottaa ola seenaa gara mana keenyatti. Hundumti keessaniyyuu baga geessan isiniin jenna. Guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa Yesuus Kiristoosiin duuka buutuu isaa warri taatan baga geessan isiniin jenna. Simboon irra immoo firiizii marattee jirti. Nagaa gaafadhu kaadha, firiizii. Ayi, akkam jirtu hordoftooti alii, nagaa keessanii? Sagaleen hin jiru. Baga geessanii isiniin jedha. Meen dadhabdee dhuftee faarfannaa irra turtee jechaadha. Kiiroo faarfannaa irra waan turteef dadhabdee sagalee ol fudhachuu dadhabde. Innaa nagaa keessan mitiiree jirtu ijoollee, akkami ayyaanni? Kinoo akka gaarii dabarsaa jirra. Uffata aadaa kaawwanne, maaliif har'a maalidha? Faasigaadha waan ta'e jechaadha. Uffata aadaa dirqama kaawwanne. Gaafa gannaa kaawwanne egas hin kaawwanne miti, Simboo? Gaawwanne. Bakka gaafa gannaa kaawwanne deebinee tumaarra kaawwanne, maaliif ayyaana waggaati waan ta'eef hin barbaachisa, uffanni aadaa bareedaadha jechaadha. Innaa akkasiniin jechuun barbaada. Nyaanni dhugaatiin akkam isin biraa? Nu biraa bareedaadha. Nu biraa akka malee ta'e isin ba'a. Nu biraayi garaa nu dhoo'e isiniin jedha. Dhodhooye. Nyaannaa, hin dhunnaa, akka maaltu maaltu hin dhunnas, buna hin dhunnaa. Na garuu buna hin dhugu. Yoom daffistee? Yeroo nu daffiste nuyi. Warras ganaadhuma. Galgala iyyuu hin taadhinu. Innaa waamichaa dhufne, amma waldada dhufnee waamichaa dhufne jechaadha. Har'a akkamitti firiizii barattee iyyuudha, Simboo? Har'a immoo ayyaana kaa ijoollee, yeroo garuu yeroo kaan hin maradhu miti. Har'a kaa ayyaanuma isaaf han maradhes. Amma wiigii faa hin dhahadhu isa jette sana amma silaa nan dhahadhachaa jirta, akkam gootaree? Dhiifama naa godhaa kan jedhe kaa mataa kee xixiqqaate jettuu namni. Dhiifama naa godha achi isheen laal, dhiifama naa godhaa gaafa irraa maal jettee? Hin godhadhu jedhe, garuu immoo biyya buufii baadiyyaa jechaadha. Deemuufi isatti kaa maal gochuu jirare. Mataan kee amma nagaa aggaadhaani hin ta'u kaa. Hin ta'u kaa, nama gaddisiisa. Maaltu gaddisiisa ree? Maal kana waggaa 2 guuttee? Ofirraa hin haade kaa. Haa, isa biyyaa waggaa biyyaa baatu jechaadha. Waggaa biyyaa bahu dheeradha. Asitti dhumnaan immoo qabanii narraadha. Maaliif sirraa adarree? Qeessa faa inni itti qaxxalteefi jedha. Mee laala laala ijoo qeessa ishii. Itti qaxxalee jira, laala hinoo laala. Ittiin qaxxalle, garuu ofuma isaatti dheerate. Ofumaaf dheerate jechaan ilaa nama biiroo keessa hojjetu bara. Umaa waan takkan hojjettu laa waan fakkaatu. Ilaan kiyya. Ilaa ishii waan fakkaatu jechaan. Nama biiroo keessa hojjetu waan jechaan erga nani galee immoo siruma isaa maal harki ishiillee malladoodha. Dhugumaa maa intala homaa kaatti dheeressite itti qaxxalattee jedhani comment tokko irratti argina. Ani ittiin qaxxalanne laala. Soba soon godhe ittiin qaxxalanne. Sobuun cubbuudha garuu. Ittiin qaxxalanne. Qaxxala akka ittiin qaxxalanne maanuu nan beeka, garuu kaa itti qaxxalattee minaamin minaamin jedhu beektaa ijoolleen tokko tokko, kanaaf jechaadha. Ittiin qaxxalleen jedhe kaan immoo ittiin qaxxalle. Osoo itti qaxxalle isin ittiin hima ittiin qaxxalle. Waamicha hamma borutti bakka boru waamnamoo har'a waamnaree, Simboo? Boru wayya. Boru. Har'a soo waamne rakkoo. Innaan illee wiigii dha'achuun jaaladhu ijoollee, mataadhuma kiyya matuma kiyyana kan tokkofadhee deemachaa, garuu odoon dhaadhee nan jaaladha, garuu dhaadhee hin beeku ani wiigii jechaadha. Wiigii itti dhaadhee hin beeku gonkumaa. Ayyaana waggaati jedhee wiigiidha, chapstickiidha, wani ani sobne qalamii qubaa qofan dibadha jechaadha. Maanni wanni fuulatti dibata sun Hin beeku kaa. Isa faa waan takka ani fuula nuuf hin tuqu jechaadha. Ijoolleen tokko tokko maal jedhan? Faaradhaa gaafa biyya galan maaliifiin chapstickii fi eenyumaaf hin dibanne jedhu. Faaranniti homaan argisiisu. Bareedina irratti bareeda hin dabalatin jedha sagalee Waaqayyoo, kanuma isa kanayyuu naaf adiisu. Qalamii kanayyuu jechaadha. Maaliif sirrii miti jechaadha qalamii. Amma wiigii garuu akkuma Simboon jetteyyuu biyya buuf deemnaa, sargiidha, sargii adaadaa Simbooti. Hoggaa sanitti kaatti godhachuu waanuma nafni isin hin jennaa hordoftoota chaanaalii keenyaa, mitiira Simbaa? Ni kaa. Ishiin illee addatteetu ka amma reef waggaa 2 ganaa, waggaa 2 guutee fidaa ganaadha. Waggaa lamaasaa ganaadha jechaadha. Mataa ishiillee akka mataa kiyyaa miti. Kiyya jajjabaataadha garuu kan ishii baay'ee lallaafaadha jechaadha. Baay'ee mirxiidha. An kiyya lallaafas ta'u dheeratus dhiifatus an kiyya numa dhaama. Naama akkam? Nama yeroo sin jedhu dhiigittis numa dhaama. Hin didu jechaadha. Kanaaf baga geessanii dhuma isiniin jechuu dhufnee amma waldaa dhabaanii waamicha dhufnee jirra. Innaa nu immoo boroo ta'e malee har'a maal? Har'a biyya muluun hin nyaata hin dhugaa namni mana namaa dhufu hin jiru. Yoo mana isaanii dhaqan malee jechaadha. Mana isaanii dhaqan malee eenyu baay'ee mana yoo baala nasiiboo. Ofuma isaatiin isaanii fudhataniit gaabbiraan mana waamu. Iddaa akkasii jedha hordoftoota chaanaalii kiyyaa ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u lafuma isin jirtanitti isinitti hin dhaga'aminii baay'ee isaanii akka isinitti dhaga'amu beekna jiru baay'ee isaanii beektaa yeroo ayyaanni waggaa dhufe ani waggaan biyya sana jiru ayyaanni waggaa waggaa dhufee biyya koo yaadadha sillee nan yaada jechaadha haa ta'u akkami Ani hoo? Waggaan achi jirtu. Osoo na bira jiraatte seeraan dhikkifannee maal jenna? Maali egaa isin bira hin jirre suma godhattu sallee. Maal dhikkifanna seeraan? Kanaafuu Seeraan. kanaafuu maal egaa suma godhattu waan ta'eef. Numa godhanna kaati nu biraa fuuttu nu gaddisiisa malee seerumaan godhanna. Amma kun olaal ayyaana lama isin biratti dabarse ayyaana gannaa ayyaana faasigaa ishee achaantu immoo hin biyya arabaan deemuu danda'a hin beekamu. Eeree! Maal Achii goota? na fuudhi kaa. Eecha si fuudhu. Maaloo Maal goota ree? hin barbaadu. Birriin argama bar. Birrii maali? Asitti hin dhabne? Hin dhabne garuu waan birriin achi ergamu koo waan baay'ee bita. Birriin asitti hojjetamu maal bita ree? Maal bita? Biiffee bite. An achii immoo biifee biteette yoo innaa maal hojii ol godhe. As wayyaa birriin achii hin taqamu. Haa galaattanii ree. Asitti galaatii waan barbaadde bitadha. Hojjechuus qotee of furdisuu. Akka keenya kanatti. Akka keessanii kanatti. Akka kiyya kanatti malee akka keenya. Maal hojjettaati? Ani moo qotee na furdisaa. Hoolaa na furdisaa. Akkana gaa. Fataadhuma kaa. Fataadhuma gaa. Hin dhabu birrii kiyyasii. Bakka. Birrii kiyyas hin dhabu. Carqii kiyyas hin dhabu. Caammaa kiyyas hin dhabu. Kana bakka. Baay'ee gaariidha namatti tola kunoo akkana isiniin jettee jirti giiftiin teenya waan nu dhaggeeffattaniif hedduu takka galatoomaa isiniin jedha. Ayyaanni ayyaana gaarii kan milkaa'inaa isiniif haa ta'u maamiti abshir isinitti hin dhaga'amini biyya ormaa jiraachuun keessanii guyyaa tokko gara biyya keessanii galtanii ilmoo keessa wajjin maatii keessa wajjin dabarsuu dandeessu yoo waaqayyoo nagaadhaan sin baase nagaadhaan sin gashee Rabbi lafuma isin jirtanitti akkuma isin amantii keessanitti isin haa eegu isin haa tiksu isiniin jedha. Nagaadhaan biyya keessanitti isinillee akka galtan abdiin qaba. Ijji nagaa ijji ifaa wal waa argu isiniin jenna hordoftoota chaanaalii keenya yeroo gaarii turtii gaarii naaf qabaadha. Bye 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 ciao jettu. Bye bye sinin jedha ciao. I love you. Yoo bakka baay'ee isin jaalanna. Ciao isiniin jenneerra.